Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota hordoftoota YouTube Bahar akkam nagaa fayyaa qabdanii isin jaa bakkuma jirtanitti salaamtaan xiyyeetoonni irraa kaatee isin bira naaf haa geessuun isin jaa. Inshaallah arraan tana anillee wanni na onnachiise ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam tuqamuun na onnachiise. Namni ergamaa Rabbiitti qixxaatu tokkollee hin jiru. Garuu ilmi namaa hundi adawwiin Islaamaa adawwiin Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka jettu nuuf gala. Kanaafuu namni tokkollee rasuula waa'achuu hin danda'u. Rasuula tuttuquu hin danda'u. Kanaafuu tanarraa nuti ergamaa Rabbii ruuhii keenyaa fi dhiiga keenyarra jaalanna. Amantii keenya tuquu ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam tuttuquu nama kana tuttuquu osoo abbaa keenyaa fi ummaa keenya ta'ee bakka hin qabnuuf onnee keenya keessatti nama biraa saahiba keenyaa fi waan biraa ta'uu bira kuti haadhaa fi abbaa keenya yoo ta'e onnee keenya keessa jaalalatta akka hin qabnuuf yoo ergamaa Rabbii haa tuqu taate fi diina keenya ta'uu maaliif diinni keenya waa hundarra nutti asaana. Hagizee duniyaa tanarraa deemne ittiin milkoofna. Ka duniyaa tana keessatti illee gammachuun ittiin jiraannu amantiin keenya. Amantii keenya tuttuquu ergamaa Rabbii tuquu nama tuqu fidaa taanaan dura dhabamnaaf. Kanaafuu inshaallah wanneen isin jahu warri yuutuuba kiyyaaf haaraa taatan sabskiraayib godhaa. Maatii keenyatti akka wannaa kanarra gaggaarillee namaan booda isin bira gahu. Akkasuma warri duraan dhaggeeffachaa turtan sheer laayikii nuuf godhaa isiniin jenna. Saahiban keessan biraan nuuf gahaa isiniin jenna. Walaloo kiyyattiin isin dabarsaa. Walaloon kiyyaa akkana jetti. Yaa kaniin jaaladhu waa hunda caalchisee qaama kiyya guutuu sumaaf jechaan dhiisee osoo lubbuu tiyyaa siif wareegsisee hedduu natti tolaa yoon si gammachiise ijji tooni boochii barsiif jetteeti yaa innarraa roobaa imimmaan kan kooti anaaf jettee waan ati taate hogguun yaadadhutti siif jechaan wareegaa ani qaama kooti. Dukkana cilmaa nuti keessa turre sirna gabroonfataa hedduudha agarree irraa nu eewwaltee waliif ta'uu harree mirga dubartootaa deebistee waltarree dhiiraa fi dhiiraan wal qixxeessite hundaaf qoodde hiree. Dukkana cilmaa nuti keessa turre sirna gabroonfataa hedduu agarree irraa nu eewwaltee waliif ta'uu harree mirga dubartootaa deebistee waltarree dhiiraa wal qixxeessitee hundaaf qoodde hiree. Barbaacha keen deema yaa ergamaa Rabbii nagaaf rahmanni Rabbii sirratti haa jiraatu obsee taa'us garaan na dadhabee eessattiin si argaa waa mallee na dhibee namaaf waan jedhu namni waa siin jedhuun hedduu na gaddisiisee adawwiin ta'e haa duutu gufuun ta'e haa buqqaatu gufuun si dura dhaabbattu haa buqqaatu diina keenya Rabbiin isaatu nuuf kenne isaatu nuuf tiisa garuu nuti ammoo amantii keenya tuquu eenyuufuu na hayyamnu. Waa malli na dhibee namni arginaa hin jedhu waa addunyaa kana keessa takkallee hin garree seenaa keen odeessaa hedduun si dheebodhe imimmaan lolaasaa si arguu hin dandeenye mee eessaan of keessaa yaa jaalallee Rabbii ergamaa Haaliqaa jaalatamaa namaa ifa baasaa haqaa
Maaf nurraa fagaattee irra caalaa namaa. Maaf nurraa fagaattee irra caalaa namaa. Amruma rabbiitii silahuu namayyuu waan hafu. Amruma rabbiitii namayyuu waan hafu. Yoon si arguu baadhees barbaacha keen deemaa. Har'a yooniin si dhabees wal garra qiyaamaa. Ollaa kee akkan ta'u jannata keessatti lubbuun koo akka gammadu dhuftee si biratti. Yookaan barareen dhufa akka simbiraatti salaamtaa siif ergee narraa qeebaladhu hanga umrii kiyyaa yoomus hin dagadhu hanga umrii kiyyaa yoomus hin dagadhu. Yaa caalaan ilma namaa rabbii si nuuf kanne yaa caalaa ilma namaa rabbiitu si nuuf ati nuuf kanne. Nagaa Abrahaamni rabbii sirratti haa jiraatu adawwiin olaltuu waa takka hin fiddu waan yaaddeen galtu waan nyaattu malee waan yaaddeen milkooytu karayyuu hin geessu.